እንግዲህ እኛ ሙሳፊሮች ነን። በእናታችሁ ሰብስክራይብ አድርጉን። አንድ ላይ ወስድ ስጫቸውና በቃ እንትን ካሽ ያስኩት ተስፋ በላውናም ካለው ጨምር። አቤት ሙሳፊሮች ነን። እስቲ በላ ነገር ካላችሁ ላፍጥር። ምግብ ፈልጋችሁ ነው? አዎ ኢማን እስኪ አደረ ምግብ አለ። ይሽፍኛናች ይጅሩጭፍኛናች ሩጭ ሱመያን መነ ሰኢድ ዳይጤ ጉዲ ጎቴ ዋን ታሪካ ወጀት jechuudha Sumayyaan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota akkam jirtan naga jirtanii bakka jirtanitti nageenya rabbii isin biraa jiraatu asumaan Eid Mubarak baga isiniin ga'e ani immoo guyyaa Iidaa tokko jedhee kun YouTube jalqabaa jira jechuudha guys Sumayyaaleen ingidi ji'a tokko itti yaadee gadi buusee ol buusee akka Sa'iid jechuudha akka Sa'iid nadagatutti akkinni shakkinitti akka jarri dubartoonni isaallee hin shakkinitti itti yaadee ji'a tokko muluu itti yaadee viidiyoo kana dalage jette jechuudha. Innaa garuu waan ajaa'ibaa dalagde dhugaa dubbachuudhaaf ani baay'ee siin dinqisiifadhe. Innaa musaafira fakkaattee kadhattu fakkaattee shaffanattee fuulatti niqaaba godhattee jechuudha. mana Sa'iid daayitee anko akkaate wayita anka akkaate akkuma argitanii eenyu jalaabanii hawwi jalaabante jennaani nuti musaafira waan nyaataa barbaannaa waan nyaataa nuu kennaa yoo qabaatanii jetteen jechuudha Sumayyaan. Hawwiilleen maal jettee dhaamsa gara eenyu maqaan isii imaanii sanitti achi dabartee nyaanni bulee ni jira nyaanni bulee jiraate kottu kennifi jetteen jechuudha. maaliif nyaanni bulee yoo jettu nyaanni bulee sun maaliif guys yani sooma ture viidiyoo isii irratti yoo kadhaggeeffattan taate guyyaa 26 bulii 26 har'i Ramadaan jette jechuudha. Silaa guyyaa Iidaa dalagaayyuu guyyaa Iidaa yookiin hiriyoota ofii bira deemuu danda'a. manatti isa argachuu hin danda'u. Kanaaf Ramadaana keessa godhee bulii 26 kana dhufee jette jechuudha. Innaa sa'aatii san Ramadaana waan tureef kana wanni isin jedheef nyaata bule jette jechuudha. Hawwiin garuu Sumayyaan immoo sa'aatii sanitti nyaata bule akkamitti rookiniti minaamina jedhanii haasaa turan. Ramadaan fakkeenya jarri soomaa oltii guyyaan dalaganii waan fuxuura galgala dalagan. Wanni fuxuuraa sun immoo hin geenne ta'a. Kanaaf waan galgala fuxuura irraa yookiin immoo suhuura irraa hafe sana nyaata bule fidii fi jetteen jechuudha natti fakkaata akka yaada kiyyaatti. Innaa akkasumatti indoom hawwiin balbala itti gadi cuftee imaanii jalaabantee ol seensistee waan jiru fiddee fi turte achuma keessa illee Sa'iidillee itti gadi dhufe jechuudha. Sa'iid itti dhufnaaniin isallee gaafatanii haadha ijoollee sadiiti abbaan qabanii kanaafuu ijoollee sadii guddifnaa waan qabdan nuu kennaa jedhanii jechuudha. Sumayyaan immoo duraan Sa'iid arjaa ture jette jechuudha. Wayita ana bira jiru sanii hedduu tokko arjaa ture. Bataam itti birri naa kennaa ture. Yani bakka injira mire nama sassa yani ganzabatti nama sassatuunti naa kennaa ture. Garuu amma isa laalaa jette jechuudha. Garuu amma Sumayyii ta'uu sobee kemmaa innuyyuu yani እንኳን ብር kennu fidi isaati manatti ol galcha. Garuu immoo nama biraatii fi jaartiin tokko misaati sanitti isin jaartiidha namni biraa immoo akkasumatti yani wal madaalsisuu miti. Almuham sa'aatii sanitti garuu ni maashaallah Sa'iid dhugaa dubbachuudhaaf akkuma isin jette arjaadha nama gaariidha. 200 kenneef jechuudha. Walitti qabata jedhee 400 kenneef. Achumaan kalas waan jiru maraa heenu maqaan isii imaanillee gugurtee fiddee fi Sumayyaan waan gudii goote viidiyoo makana hojjechumaaf manuma Sa'iid seenumaaf jechuudha. Carqii kana uffattee musaafira fakkaattee kadhatu fakkaattee dhufte jechuudha. Sa'iidillee naante hin beekne dhugaa dubbachuuf garuu akkamitti beekuu dadhabee ወይ Sa'iid mashawwadamte dhugaa shawwadame. Almuham garuu waa jechuun ammaachi shakkaayu bakka ammaachi garuu isiin dagacheette akkuma jette dagacheefte dhufti Sumayyaan. Karaa isiin dhuftuun hin beekamu dhugaa dubbachuuf viidiyoo akkasii kana soo dalaguu danda'eerra dasna jedhu wallaahi.
እና garuu namni biyya jiru fi asii tokko miti biyyatti seeraan fataa jedhanii hojjetanii bakka feete dhaqxe jechuudha. Almuhim guys Sumayyaan gudii gootee viidiyoo kana hojjechuuf illee sanuu ji'a tokko Ramadaana ji'a tokko irra ture. Dagachiisee Sa'iid illee dagachiisee akkasitti dalage jette jechuudha. Garuu hedduu si dinqisiifadhee jiraanii maashaallah. Innaa sijammar yoo beekee ilmoo isaa fidee dhufaa. Yoo beekee jettee garuu ilmoommoo sa'aatii sanii shaffante argitanii gizee inni gadi ba'e jalbaaba jala gadi baaftee bara daa'ima. Osoo argillee garuu waan beeku hin fakkaatu yaani maaliif ji'a shanitti addaan ba'a jette isii daa'ima jechuudha. Ji'a shan jechuun kaan jedhii daa'ima xiqqashoodha. Sa'aatii sanitti wanti jechuun danda'u. Isii taan immoo isii guddoo isii jalqabaa san immoo isiin hin beeyti. Maaliif yoo argite baaba jetteetti fiidii maaliif hin beeyti isa viidiyoo irratti illee waan argituuf hin beeyti saniif isii fiduu didee jette. Garuu Sumayyaan zuma jettee isuma laaluuf jechuun na beekamu nan beeku jechamaaf dhayxe malee itti agarsiisuuf hin dhayne. Isiin garuu akkas jette malee osoo itti agarsiisuu dhayxe sira daa'imattii taan fiddee dhufti. Maaliif tana innis hin beeku daa'imattiinis hin beeytu. Isiin tuun immoo waan beeytuuf silaa isii taan fiddee dhufuu qabdi soreeyyuu. Enggak marafu video ndas na bijira tabat rakkoon qabu akkasan isinin jedha guys anillee garuu ji'a tokko bade subscribe na godhaa subscribing kiyya dabalaan jiru subscribe na godhaa guys na jajjabeessaa like illee godhaa video kiyya እና ji'a tokko irratti hin dalagne maaliif gara tokko Ramadaana hojii mana madaamii keessaa biizii taanee amma immoo alhamdulillah Ramadaanii ba'ee jira inshaallah guyyaa irraa dhufa jedhee abdii qaba isinillee immoo na jajjabeessaa